Jooyilee bakkuma jirtuun ham ham jechaa yaati bar adurreen. Jooyilee bakkuma jirtuun ham ham. Zamanni zamana dhiifamaati. Dhiifama nuu godhaa hanga ammaan dura nyaannee isin finne sana. Namatti hin kijibin, cubbuu namarratti hin dalagin, mala namatti hin baasin, mala namatti hin baasin. Jooyilee jechaa ogaa isin achi as baatee dhufte boolla gubbaa dhaabbatee dhiichise firennis. Maal jee beeytanii? Dharraan dhufe rabbiin galanni haa gahu umrii nu dheereyse hanga guyyaan gahu khabarri naannawee asin nu deebi'u. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد بلي إسلاما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بك جرتنتي نجا رحمن ربي سنا دقبو ربي نجا سنا تاسسو warra iimaanaa rabbi nu haa taasisu nama rabbitti amane nama duniyaa fi akhirattis qalbii nagayaatiin jiraatu rabbi nu haa taasisu warra duniyattis gammadee akhirattis gammadu rabbi nu haa godhu. Obboleeyyan islaamaa, wanni arrarraa dubbannu haala jiruuti, haala jireenyaa, akkaataa jiruun tun qabdu jechuudha. Namni duniyaarra jiru akkamitti, maaltu isa mudata waan jiru. Jiruun duniyaadhaa tun akki isiin qabdu taraa takka gammaduu, taraa takka rifachuu. Hundi nama duniyaarra jiru kanuma. Tanumaa isa mudata. Alaa kulli haal, waa hundaafuu namni rabbitti amanee rabbitti hirkachuu qaba. Waa hundarraahu takka beelaa tuqaa, takka yaadaa tuqaa, takka dhukkubaa tuqaa, yaada adda addaatii tuqaa. Akkana jiruu duniyaa tanarratti. Namni hanga jiru hunda gammachumaan jiraatee addunyaarraa deemu hin jiru. Jiruun duniyaa tun akkana. Kanaafuu haalli keessa jirru, akki keessa jirru qalbii nu cabsuu hin qabu. Qalbii nu cabsuu hin qabu. Rabbi irratti hirkachuu qabna. Rabbi irratti hirkachuu qabna. Waman yatawakkal ala Allaahi fahuwa hasbuh. Dhukkubarraayis, yaadarraayis, beelarraayis, wahuma jiru hundarraahu, cinqii hundarraahu namni rabbitti hirkate, rabbitti hirkachuun isaa san kana hundarraa isaaf gayaadha. Kanaaf rabbitti hirkachuu qabna. Waan dhufe olola, waan dhageeyamu, waan akkana jaan, maarreen achii maal taate jaan, maalree maalree godhe jaan jennee qalbiin nu copuu hin qabdu. Nus duraanuu rabbitti amanna. Rabbitti amanna. Rabbi sodaanna. Nama hin sodaannu. Namni rabbitti amane nama hin sodaatu. Rabbi qofa sodaata. Rabbi qofa sodaata. Kanaafuu ilmi namaa haala jiruu rakkoo keessa jiru ilaalee cinqamuu hin qabu, abdii murachuu hin qabu. Dhaban ni hirkatan, fayyaa dhaban ni fayyan. Akkasii bar kufan ni ka'an. Haalli jiruu kana jechuudha. Akkana ta'uu beekuu qaba namni. Akkana ta'uu beekuu qaba. Kana ilmi namaa wanni beekuu qabu akka jabaa ta'etti nafu. Akka laafaa ta'etti nafu. Jabaan gaaf tokko jabaa laaffata, laafaan gaaf tokko ni jabaata. Dhabaan gaaf tokko ni arkata, dhukkubaan gaafa tokko ni fayya. Kuni akkanatti amanna nuti. Kanaafuu har'a ilmi namaa waa hedduudhaan waan adda addaatiin shaakalamee kaan gammadee, warri humna qabu nama miidhee, kaan akkas tahee, akkas je'ee, waan fedhe akkana namni akka waan Jijjiiramni kana booda rakkinni kana booda bal'inni hin dhufneetitti fudhatee hedduu rakkachaa jira. Hin rakkatinaa. Bal'inni ni dhufa. Ganniti ni kutti bonaa dhufa. Halkantu dhufa. Kutee guyyaan dhufa bari'a. Haalli jiruu kana. Haalli jiruudhaa kana. Kanaafuu hundaafuu Rabbitti amannee Rabbitti amannee Rabbitti haa irkannu. Yoo Rabbitti irkannee wanni takkalleen humaatsis nun gootu. Rakkoo hunda keessaa baanata. Dhabnu ni arkan. Dhukkubnu ni fayyina. Kanaafuu har'a wanniin isiniif dhaamuu fedhu namni humna qabdan warri humna qabdan nama miidhuurraa rabbi sodaadhaa nama miidhina warri arra humna qabdan nama miidhina namni arra miitan kun gaaf tokko humna arkachuun ni mala beeka ati ka arra humna qabdu kun humna dhabuun kee ni mala beeka humna arkatte tana maaltu itti ana beekta humna dhabuu itti aana wanni biraa takka itti aantu Dandeettii tee tana dadhabbii itti aana. Ka'uu kee kana kufaa itti aana. Akkana sii galuu qaba. Akka arra jirtu kana laaltee waan feeteen dalagin waan itti aanu waan rabbiin boru bari'uun hin beektu. Waan rabbiin boru bari'uun hin beektu. Miskiinni humna dhabaan rabbitti hirkata. Rabbitti hirkadhaa. Rabbitti haa amannu. Rabbi haa sodaannu. Rabbi sodaadhaa. Rabbi sodaadhaa. Arra humnaan qaba jettee yoo nama miite humna dhabuu keetiitti aana humna qabaachuu kee kanatti wanni aanu wanni biraa takka hin jirtu. Humna qabaachuun kee kun itti hin fufu. Humna dhabuu keetiitti aana akkana sii galuu qaba. Keessaafuu namni rabbitti amane namni rabbitti amane miidhaan isa miidhan summiidha. Nama rabbitti amane yoo miite sii summi. Kaanis isa miidhuun sirrii miti. Summi kunis abbuma fedheeyu haa ta'u fedhuu nama rabbitti amane ta'a. Fedhuu nama rabbitti hin amanin ta'a. Haqaan malee miidhuun sirrii miti. Haqaan malee miidhuun sirrii miti. Rabbi sodaadhaa. Humna rabbiin isinii kenne tana rabbiin nuu kenne beeka. Nurraa fudhataas beeka. Namni humna hin qabne rabbitti hirkata. Ati ka humna qabdu ammoo humna teetti hirkatta waan biraatatti hirkattu hin qabdu. Humna tee tana gara boodaatti humna dhabuu itti aana. Akkanatti isinii galuu qaba. Namatti hin kijibin, cubbuu namarratti hin dalagin, mala namatti hin baasin, Mala namatti hin baasin. Mala baaseetiin aylii baasee nama akkas godhee akkas godhan ji'in. Namni rabbitti amane rabbi qaba. Rabbitti irkata. Rabbitti irkata. Namni humna hin qabne kun akkuma humna hin qabnetti humaa takka booda hin jiran isa booda jechuu abdattee yoo nama miite akka inni rabbitti irkatee jiru hin beektu ati. Akka inni rabbitti hirkatee jiru siin galu ati. Immoo inni rabbitti hirkatee jira. Rabbi boona. Humna isaan boonu. Ati humna tee boonta jechuudha. Inni immoo humna hin qabu rabbii isaa boona. Rabbii isaa boona. Waan kana beekaa. Namni rabbitti hirkate. Mee namni namni rabbitti hin amanin kun Namni nama miidhuu ka'e cubbuun, zaalimni, wanni inni dalagu yaada ifii yaade san malee ka biraatii jira, rabbiin na gubbaa jira, wanni kun ni taha moo hin ta'u jedhu jechuu hin yaadu. Akka yaa karoorfate san niin taasisa jeetuma deema. Ni taha moo hin ta'u dhiiroo? Yoo hanqadhe hoo nan qaanfachiisu wanni kun. Waan anniin godha je'ee ka'e kun yooniif na duraa hanqate nan qaanfachiisa. Isa ju'u yaadu. Isa ju'u yaadu. Namni rabbitti amane miskiinni rabbii isaa abdata. Rabbii isaa boona. Namni humna qabu humna isaa boona. Rabbitti hin hirkatu. Rabbiis quban qabu. Kana gaaf tokko mee maaymaayisawii tokkoon isinii hima. Adurreen waan goote ni beeytanii? Adurree ni beeytanii mi? Adurreen gaaf tokko hantuuta kana nyaannee lafarraa finna jettee wal mari'atte. Hantuuta nyaannee lafarraa finna jettee wal mari'atte. Malatti baasuu kaate. Kana maal jetteen hantuutaan? Aboo nuti arraan tana jedhaniin. Adurreen hantuutaan. Zamanni zamana dhiifamaati. Dhiifama nuu godhaa hanga ammaan dura nyaannee isin finne san dhiifama nuu godhaa. Zamanni zamana dhiifamaati dhiifama waliif goona waliif galla maal jettan jetteen. Kana akkuma namni arra mala baasu kana akkumatti nama namni nama shawwadu kana akkumatti namni nama garagalu kana nama ganu kana waan goonu jette akkas jenneeti hoggaa inni dirretti nuu bahe waliif galla jee hogguu inni dirretti nuu bahe nyaanna jettee wal mari'attee akkana jetteen. Zamanni zamana dhiifamaati hanga amma dura isin nyaanne isin rakkifne dhiifama nuu godhaa waliif galla wal taanaa jetteen. Ahaa akkasii jeen ee. Haaya. Je'eetuma hantuunninis wal mari'ate. Aboo nuti jara kanan amannu. Aylii qabaachuu nama feesisa. Yaaduu si feesisa. Nuti hin amannu jara kana boolla haa qotannu hiije. Yoo jechi isaa wanni isaan je'an kun yoo kijiba ta'e waan nu garagalu taate nuti toobaa adurreedhaan amannu. Yoo kan nu garagaltu taate dirree tanarra ariitee nu nyaatti boolla haa qotannu jee bara. Boolla qotatan. Namni hundi mata mata boolla qote hantuunni. Kana isiin amma ni dhufna gumaata isinit dhufna jetteeni bara. Akkana bilaash hin dhufnu gumaata isinit dhufneeti waliigaltee teenya waliigaltummaa teenya mirkaneessina jetteen. Haaya. Boolla qotateet inninis namuu boolla isaa gubbaa taa'a. Kana isiin safii goggoyduu mataarra kaayyattee safiin goggoyduu barumaan qabdu mataarra kaayyattee wal geessee gaa adurreenis kaatee hantuuta dheyne jettee deemtee bara. Nyaachuuf deemti isiin mala baaftee hantuunni dirruma tanarra tattaa'a. Jecha keenya san dhugaa sehee jechuu yaadde isiin. Inni immoo mala baafate. Wal geessee kaatee bara. Jooyilee bakkuma jirtuun ham ham jechaa yaati bara adurreen. Jooyilee bakkuma jirtuun ham ham maal jechuu isiiti? Bakkuma jirtuun qaqqabi jechuu isiiti. Haa inninis boolla gubbaa taa'aa dhiichise eegalee bara innis hogguu adurreen achii as baatee jooyilee jechaa hoggaa isiin achii as baatee dhufte boolla gubbaa dhaabbatee dhiichise bara innis. Maal jee beeytanii? Gilu eegee jalli boollaa tana boonnaa hoo hayye hoo hayye jee bara. Jooyilee bakkuma jirtuun ham ham jette giiftiin. Kana jechaa deemti bara ar'u milkooyneette isiin. Arruma milkooyneef teessi. Hantuunni dirruma baheeti nu eeggata arruma milkooyne jettee gammaddee deemti bara. Hoggaaniif deemtee bira geeyse. Safii goggoyduu lafa facaafteetuma dirree jira jettee namuu bakka arkeen hantuuta reebe bara. Bakkuma dhufeen hantuuta reebe. Hantuunni achumaan goda gaseene. Harka goda kakkeesseetuma firra ah waa nutti taphatee jette. Waa nutti taphatee jette hantuunni. Harsamni yaada bada harsamaan sagada. Akkasitti hantuunni malasaa dhawatee achumaan goda gad seenee firraa kaatee galte. Kulliin nama mala nama baasuu namni cubbuu namarratti dalagu namni malatti baaseetiin abalu kana godhachuu hundi booddeensaa akkuma adurree kana. Namni inni malatti baasu saniis lafa hin jiru. Akkanuma taa'ee namni dirree tanarra si eegatu hin jiru bara. Dirree tanarra asumarra taa'ee asin eegi. Akkana maarreen sii fida jetteeni asuma taa'ee eegi jetteeni biraa deemtee as taa'ee sin eegu. Wanni sii galuu qabu jechuudha. Kulliin nama Rabbitti hin amanii hundi akkana dagamee akkana ta'ee yaadni isaa fashalaa jira jechuudha. Akkana ta'uu hin qabu. Nama miidhinaa. Namni namarra jirtan. Ollaan ollarra jaba'a. Namni namarra jaba'a. Akkuma walirra jiru namni wal miidhuun sirrii miti. Rabbiin boru sirraa kafala. Wanni dhufe ni dabra. Tan jirre ni dhufti. Rakkoo booda bal'inaa jira. Inna ma'al usri yusra. Namni arra dhabe boru hirkata. Namni arra boohee boru gammada. Namni arra gammaddee nama miitee boru boocha. Kun sii galuu qaba. Namni yaada badaa harsamaan sagada. Gilu eegee jalli boolla tana boonna. Gilu eegee jalli boolla tana boonna. Akkas jee bara. Kanaafuu namni Rabbitti amane miskiinni isaa Rabbi boona naman boonu. Kanaafuu waan kana namni hundi haa laallu namni hundi haa laallu akka dhiyetti nafu ni bari'a. Arra gammaddu boru boocha. Arra kofalte boru boocha. Arra rifattu boru gammadda. Arra rifattu boru gammadda. Kanaafuu insha Allah nuti akka nama Rabbitti amanetitti namni arra dhabe boruu hirkata beeyna. Akkanatti nafnu duniyaa tana irraa deemna beeyna. Waan dalaynu Rabbiin irraa nu gaafata fuula Rabbii duratti itti gaafatamna beeyna. Nama miidhinaa wal hin miidhinaa akka keessa jirtan laaltanii abdii muratinaa. Laa taqnaxuu min rahmatillaah. Inna Allaha yaghfiru dhunuuba jamii'a. Innahu huwal ghafuurur rahiim. Rabbi irraa abdii muratinaa. Akkuma keessa jirru kanatti hafna. Jettanii namnummaan tokkollee abdii murachuun sirrii miti. Ni dhufti bal'oon. Bal'oo baata. Kana Rabbii akkana jee Qur'aanaan nu hime nuti. Laa taqnaxuu min rahmatillah. Rabbiin naan kennu yoon dhabees jettanii abdii muratinaa. Yoo na dhukkube hin fayyu jettanii abdii muratinaa. Niin fayya gaaf tokko Rabbi na fayyisa ji'i. Yoo dhabde gaaf tokko Rabbi naaf kenna ji'i. Rabbi irraa kajeeli. Akkana jechuudha. Rabbi irraa kajeela nuti. Bal'oo Rabbi irraa kajeela. Gammachuu Rabbi irraa kajeela. Osuma asirra jirru. Gammachuu, bal'ina, misooma, jabeenya Rabbi irraa kajeellaan jee. Kana nuti kana Rabbitti amanetti abdii muratinaa laa taqnaxuu min rahmatillaah inna Allaaha yaghfiru dhunuuba jamii'a innahu huwal ghafuurur rahiim. Kana namni Rabbitti amane saniifuu insha Allah jabaadhaa jajjabaadhaa hanga sagantaa biraatiin walitti deebinutti wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Galaa bobbaa dhabdee si dhorkite sochii bakka seentu dhabdee si rakkifte dachii.